kabajamtoota hordoftoota maatii chaanala Madawlaaboo Miidiyaa kun Madawlaaboo Miidiyaa ragama keessaniin kan geenye oduudha jalqabarratti hangafoota oduu. Irreechi Horaa Finfinnee haala gaariidhaan kabajamee oolee kan jiru. Pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa fi kantiibaa magaalaa Finfinnee Aadde Adaanach Abeebee ibsa irreecha Hora Finfinneetti gaggeeffamee walqabatee ibsa laatanii jiran. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed eebba boba'aa naannoo Somaaliitti gaggeeffame irratti konkolaataan gurguddaan gaaza malee fayyadaman akka biyya hin seenneen hin dhorka jechuudhaan dubbata. Barattoonni kuma sadii ol sababa fooyya'insa qabxiitiin darbuun isaanii dhagahame kan jiru. Sababa lolaa galaa irreechi ayyaana waaqeffannaa kan waaqa isaa ittiin galatan ayyaana irreechaa kunis Oromoo hunda biratti ayyaana beekamuudha. Baroottan hedduudhaaf uumama Oromoo irraa kaasuudhaan ayyaana irreechaa kan irreeffatanii turan. Ayyaanni irreechaa kunis wayyaa aadaa uffachuudhaan harkatti jiidhaa qabachuudhaan bishaanitti dhaquudhaan kan malkaa fi tulluu irratti irreeffatanidha. Yeroo ammaa kana irreechi kan gaggeeffamu ji'a kana keessa ammoo irreecha malkaa akka gaggeeffamus ni eera. Oromoo biratti maqaa guddaa fi iddoo guddaa kan qabu. Irreechi Oromoo biratti ayyaana jaalatamaa fi kabaja guddaa qabu. Oromoon irreecha malkaa fi irreecha tulluu jechuudhaan duudhaa kana waggaatti waqtii birraa fi arfaasaa malkaa fi tulluu irratti kan kabajuudha. Akka waaqeffannaa kadhannaa fi akkasumas galata isaa galchuudhaaf iddoo sanitti dhaquudhaan ayyaanicha kan kabajanidha. Guyyaa har'aatis irreechi Hora Finfinnee irratti kabajame haala duudhaa isaa eeggateen kabajamee oolee kan jirudha. Sirna irreeffannaa Hora Finfinnee haala ho'aadhaan kan kabajame hoggaa ta'u irreechi Hora Finfinnee kunis akkaatuma duudhaa Oromoo eeggatee malkatti eebbaan saaquudhaan sirna isaa eeggatee akkasumas saganticha irratti saboota sablammoota dabalatee lammiiwwan biyya keessaa fi biyya alaa kanneen garaagaraa irratti hirmaatanii kan jiran. Ayyaanni irreechaa bara kanaatis guyyaa har'aa Hora Finfinneetti haala addaatiin kan kabajame, guyyaa lammaffaa isaa ammoo Hora Arsadeetti haala addaatiin kan kabajamu ta'uunsaa beekamee kan jirudha. Irreechi Hora Finfinnee erga deebi'ee kabajamu eegalee kan baranaa kun marsaa torbaffaa ta'uu fi irreecha kanaas jiraattota kutaalee adda addaa irraa dhufaniin jala bultii irraa eegaluudhaan magaalaa Finfinnee seenuudhaan haala ho'aatiin irreecha kabajanii kan jiran. Jala bultii irreecha irraa kaasuudhaan namoota miiliyoonaan lakkaa'amu dirree Addabaabayii Masqalaa irratti bashannanuun dhiichisuudhaan barsiifata aadaa argisiisuudhaan ayyaanicha haala addaatiin kabajanii kan jiranidha. Barii sa'aatii 10 irraa kaasuudhaan irreeffannaa kallattii adda addaatiin karra shanan magaalaa Finfinneetiin walitti dhufuudhaan abbootii malkaa fi abbootii gadaatiin eega karti saaqamee booda sirni irreeffannaa iddoo sanii seenuudhaan irreeffachuun dhagahame kan jiru. Sagantaan irreeffannaa kunis akkuma duraanii duudhaa isaa ittiin eeggatee hanga guyyaa walakkaa sa'aatiitti kan irreeffatamu. Namoonni irreeffate jalaa bahuudhaan kan seenu hoggaa ta'u dargaggeeyyiin, dubartoonni, keessummoonni garaagaraa saganticha irrattis hirmaatanii kan jiranidha. Pireezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa irreecha Hora Finfinnee haala ho'aadhaan milkaa'inaan xumuramuu isaa ibsa laatee kan jiru. Hora Finfinnee milkoofnee jirra, hundinuu galatoomaa jechuudhaan dubbata. Irreechi ulfoo Oromoo Hora Finfinnee miiliyoonotaan irreeffame milkaa'ina qajeellooti. Bara haaree maree nuuf dhufe nagahaan simannee jiidhaa qabannee ulfoo naqannee seeraa fi sirna qajeelfamaan irreeffachuun uummata keenya galateeffannee waaqni nagahaan bobbaasee nu milkeessee galata isaaf haa ta'u jechuudhaan dubbata. Tokkummaa fi cichoominni isaanii eenyummaa keessaniif qabnu abjuu diinni abjuu ta'ee akka hafu taasisee kan jiru. Dhugaa qabannee dhugaan waliin buluuf uumaan keenya nu gargaaree jirra. Barri birraa fuula ifaa akka arginu kan facaafannee haa dandamnu. Dacheen keenya guutumatti miidhagee haa mul'atu. Dachee keenyarraas guuttannee miidhagnee akka mul'annuuf isin galateeffannu taasisa. Miidhagina birraa fi urgaan foolii uumamaa waqtii gonfame kun duudhaawwanii fi safuu masakamee uffata aadaa faayamee harka nagahaa diriirsee jaalala dhugaa argisiisee guddummaa keessan gochuuf waan mul'ateef galatoomaa horaa bulaa deebana. Nuti warra nagahaa jaalala lallabu, warra sirna miidhagaa qabatuu fi ittiin bulu ta'uu keenyaaf kan ibsine tullurratti ol jedhee ifee mul'atee malkaa Finfinneetti guddummaa fi eenyummaa Oromoo calaqqisuun mul'achuu isaanii maqaa gaarii naannoo fi biyya keenya roga gaarii ol kaasee addunyaa raajeeffachiise. Saboota sablammootaa fi uummattoota Itoophiyaa duudhaan keessan duudhaa keenya
jettanii gammachuu nuti qabnu nu wajjin qooddattan akka mootummaa naannoo Oromiyaatti isin galateeffachuu barbaannaa galatooma. Jiraattootaa fi bulchiinsa magaalaa Finfinnee dhangaa qopheessanii fi araddaa jilaa misoomsanitti irricha Finfinnee ulfoo Oromoo waan tiksitaniif galatooma. Kaaba kibba bahadiha saba timmisee malkaasaatti walga'ee waliin gammachuu qooddate michuu dhugaa ta'uu keessaniif kunis ragaa guddaa jechuudhaan dheera. Irrichi eenyummaa fi miidhagina isin waliin addunyaan kan mul'isee fi miidiyaan biyyattii fi idila addunyaa tumsa isaa taasisaniifis galanni keenya guddaa jechuudhaan dubbata. Tokkummaa fi obbolummaan malkaa irricha Finfinnee har'a mul'ate wabii waliin jireenya egeree keenyaa fi utubaa ol ka'iinsa biyyaa ta'uun injifannoo caalu akka goonfannu abdii nutti hortanii jirtan jechuun mootummaan naannoo Oromiyaa duudhaa Oromoo horamee addunyaa irratti akka ol ka'uuf tarkaanfii fudhachuu jalqabee cimee akka itti fufu ibsa. Irrichi dhaabbata barnoota saayinsii fi aadaa mootummoota gamtoomanii UNESCOtti akka galmaa'uuf kutannoon hojjechuu isaaniitis ibsan. Irricha hora Finfinneetti waaqni addanuuf kannee milkoofnee maree'oo fi gabbisayyoon uumama keenya faarfannee guyyaa boruu hora arsadee bushooftutti irreeffachuu qajeella. Oromiyaa ni ijaarra, Itoophiyaa ni utubna, gaanfa Afrikaa ni tasgabbeessina, Waaqayyoonis nu gargaara. Haaluma kanaan oduu wal qabattuun kantiibaan magaalaa Finfinnee Aadde Adaanach Abeebee ayyaana irricha hora Finfinnee bara kanaa haala ho'aa ta'een kabajamee xumuramuu isaa ibsa laattee kan jirtu. Irrichi hora Finfinnee uummata Oromoo qofa osoo hin taane saboota sablammoota hedduun daawwattoota biyyoota garaagaraa fi qorattoonni aadaa fi seenaa irratti hirmaachuu kaasanii ayyaanichi haala ho'aa ta'een kabajamee xumuramuu isaa gammachuu guddaa isaanitti dhaga'amuu isaatis eeran. Finfinneen misooma koriidarii fi qarqara laggeen miidhagee hirmaattota ayyaanota dirree fi akkasumas turistoota guutuu addunyaarraa dhufan daran akka hawwatee fi mijjatu taasiseeti jira jechuun dubbatan. Ayyaanni haala miidhagaa fi ho'aa ta'een akkasumas duudhaa isaa eeggateen akka kabajamuuf qaamolee gahee taasisaniifis galateeffatanii akka jiran eeranii kan jiranidha. Xaaliyaan itti hojjettoonni miiliyoonaan lakkaa'aman Gaazaa bira dhaabbachuudhaaf hiriira ba'an. Hojjettoonni Xaaliyaan hiriira sadarkaa addunyaa irratti deeggarsa uummata Filistiiniif ba'anii jiran irratti dabalamuun hojjettoonni kunneenis middaan akka dabalamuuf yookaan ammoo haalli bakka hojii akka sirra'uuf gochuuf miti kana kan dabalamaniif uummata Gaazaa darara cimaa keessa jiraniif hiriira akka bahanis kana dhaadannoo isaanii mul'isuudhaafis hiriira ba'uudhaas eeraniiti jiran. Yeroo ammaa kana keessatti lammiileen biyya Awurooppaa hedduu keessatti hiriirri ba'amuudhaan haleelliin Israa'el Gaazaa keessatti raawwachaa jirtuu fi humnoonni Israa'el gargaarsa namummaa Gaazaa irraa karaa cufuu isaafis mormii cimaa gaggeessaa jiran. Hojjettoonni Xaaliyaan jimmata kaleessaa onkoleessa 3 bara 2025 hiriira kanatti dabalamanii akka jiran eera. Ministeerri dhimma biyya keessaa Xaaliyaan namoonni 400 ta'e iddoowwan 29 ta'anitti hiriira ba'uus ibsan. Yuuniyeeniin hojjettoota biyyattii immoo lakkoofsi kun dachaa 4 akka ta'es eeranii kan jiran. Torban kana keessa wayita Israa'el dooniiwwan gargaarsaa gara Gaazaatti seenaa jiran dhorkite mufiin cimaan ka'uun isaatis dhagahamee kan jiru. Tutni dooniiwwan gargaarsa namummaa qabatee gara Gaazaatti imalaa ture kunis loltoota Israa'eliin cufamuu isaaniitis eeran. Loltoonni Israa'el dooniiwwan gargaarsaa fe'ame sun ugguramuu fi dooniiwwan kunneen keessattis aangoota olaanoo fi rogeeyyii Awurooppaa akka turanis eeran. Lammiileen Xaaliyaan 40 caalu doonicha keessa akka jiran eera. Ministeerri muummee Xaaliyaan Giorgia Meeloni waliigalteewwan haleellii Israa'el balaaleffatanii kan jiranidha. Haaluma kanaanis dhimmi uummata Filistiin yaaddoo cimaa keessa galchee kan jiru. Tarkaanfiin Israa'el kunis Xaaliyaan dhala namaa akka hin gargaarreef harka akka hidhattu taasiseeti jira jechuun dubbatan. Itti aanaan isaanii Maatiyoos Salvaaniin haleelliin kunis seeraan ala jechuudhaanis akeekkachiisa tokko malee akka raawwate doorsisa hamaadha jechuudhaan dubbatan. Kanumaafuu qoqqobbiin kaa'amuu akka qabus akeekkachiisanii kan jiranidha. Xaaliyaan hedduun gurmaa'uudhaan ba'uudhaan ajjechaan jublaa dhaabbachuu qaba, dooniiwwan ugguramaniis gadhiifamuu qaban jechuudhaan dubbatan. Waraanni Gaazaa deebisuudhaafis mariin dippiloomaasii cimee itti fufee kan jiru. Keessumattuu pirezidaantiin Tiraampii fi qondaaltonni Haamaasii fi ministeerri muummee Israa'el Benjaamin guutumatti dhimma ijoo ta'ee mul'ate
dubbatee kan jiru. Hamas karoora Trump Gaazaa irraa baasuudhaaf fudhatuu fi namoota uggurame kanneen lubbuu isaanii jiran kanneen du'an reeffa isaanii akka deebi'uufis walii galanii kan jiran. Ammoo qabxiiwwan karoora kana keessatti argaman hedduu irratti mariin bal'aan akka hin ibsaminis eeranii kan jiran. Trump Israa'el hatattamaan Gaazaa haleeluu akka dhaabdus akeekkachiisanii kan jiran. Hamas nageenyaaf qophiidha jechuudhaanis dubbata. Ministeerri muummee Israa'el Benjaamin biyyi isaanii boqonnaa jalqabaa karoora Trump hojiirra oolchuuf qophii ta'us ibsan. Akka qondaalli Israa'el kana irratti karoora kana keessaa hojiin jalqabaa namoota uggurame gadhiifamuudhaas eera. Itti aansee ammoo Trump fi gareen isaa waliin qindoominaan karoora guutuudhaaf kan hojjetan ta'uudhaas eera. Akkaataa karoora Trump Israa'el walii galtee kana ifatti fudhannaan namoota uggurame sa'aatii 72 keessatti akka gadhiifamus haala ni mijjata jechuudhaan dubbata. Ministeerri muummee UK Keir Starmer Hamas karoora kana fudhachuu baannaan tarkaanfiin abdachiisaan akka irratti raawwatus eeran. Hamas Israa'eliinota ugguraman kanneenis akka gadhiifamanis walii galanii kan jiran. Garuu karoorri nagaa Trump baase kun marii bal'aadhaan kan gadhiifamu ta'uudhaas eeranii kan jiranidha. Hamas karoora nagaa kana fudhachuu erga ibsee akkasumas namoota uggurame hunda gadhiisuudhaaf erga walii galee booda pirezidaantiin Trump haleelliin Hamas Gaazaa irratti raawwate akka dhaabbattuufis akeekkachiisanii kan jiran. Pirezidaantiin Hamas karoora nagaa kana fudhachuu baannaan azaabni akka isii irratti gaggeeffamus eeree kan jiru. Ministeerri muummee Israa'el Benjaamin Netanyaa'u boqonnaa jalqabaa karoora nagaa kana hojiirra oolchuudhaaf qophii ta'us himan. Hamas nageenya kana fudhachuudhaafis qophii jechuudhaanis dubbatan. Trump Israa'el garuu ammarraa Gaazaa barbadeessuurraa akka of qusattus dhaamanii kan jiranidha.